Saahiba kiyya, dhihoo tana jaartii tiyyaa wajji wal dhabnee yaanni na wareerse. Falli maali mee yaa habiibii mala naa deeqa. Habiibii kiyya, kun duuba waan yaadaan nama wareersu. Yoo wal dhabdan sirritti wal barbaada, yoo halkan tahes baatirii walitti ibsadhaati sirritti wal barbaada, salphumatti wal arkattani. Saahibii, wanni namni siin ja'u siif hin galtuu sa? Waliif galuu dinnee haala kamiin walii galuu dandeenya mee anaa fi isii maaltu waliif nu galchaa? Nuuf himi kaa. Kiyyaa, maaluma taate sa? Kunoo waan nama rakkisu, yoo waliif galuu diddanis haaluma waliin bulaa. Birdilibsii bareedaa tokko kan qabbana namatti hin nayne laalladhaatii aluma waliin bulaa. Kunis waan nama rakkisuu miti. Aboo gurbaa mataa qulfii, dubbiin namaa siif hin galtuu sa? Wal dhabne waliif galuu dinnee jechuun kiyya. Qaalii kiyya godhuu diddee, naaf hin ajajamtuu, yeroo hunda waluma lollaa, akkam yoo taane naaf qajeeltii jechuun si gaafachuu jira bar. Ahaa, lakkaa akkas jechuu barbaaddeeti? Obboleeysoo, akka isiin qajeeltu yoo barbaaddee nikaahuma sadeenitti irraa hiiki. Tanuma dubbiin laaftuun. Waaw, arra hedduun bareedee jira, akkam shaashaa je'eetin jira. Anuu hoggaan akkanatti if laalu ifittiin bareeda arraan tana. Garuu maaliin godharee, kiishaatu na qullaadha. Akka nama kiishni waa qabuutitti hoteela guddaa kana seenee hoggaan taa'u naman ajaa'ibsiisu mee. Sanuu dalayduun jirtulleen iyyaa abaar qabrii maallaqaa tanaatu jira. Haa ifiifuu waan ifirraa kafallu dhabne, isiinis kophatti waa namarraa barbaaddi. Eeysaa finnee kanninaaf mee? Ifiifuu xabshii nu dhamaaftee. Fa kiyyaan fayya bareed kun arra shaashaa je'e dhufee, akkam qorqodaan kun wahilleen baasu, asumaa nama karaa karaa oola. Mee dhaqeetii waan inni fedhu gaafadha. Hayyee, kabajamoo maammila keenya, maal siif haa ajajamu? Wanti dhugan maal faatu jira? Laslaassaan ni jira, juus ni jira, aannan illee ni jira, bishaanis yoo feete ni jira. Hoteela keessan kana barra wanti hundinuu itti qaaliidhaata. Aannan qarshii meeqa silaa haa jennu? Ati duraanuu waan bilaash barbaaddaami. Aannan qabbanaawaan qarshii 20, danfifamaan qarshii 10. Hayyee, mee aniis qarshii waa xiqqoomaan kiishaa qabaati. Ka qarshii 10 san naa fidi, danfifamaa san. Kunoo sii fide, garuu amma danfifamee ammuma ibiddarraa buufame, likkii malee danfaadha beeyte, suuta qabbaneeffachaa dhugi hayaa. Hin bareedduu, deemii gowwaa barbaaddadhu hayaa, waggaa qabbanaa'e qarshii 20 na kafalchiisuu deemta. An sirraa warra magaalaati shawwadamtee.